Gariin ulamaa'idhaa akkina je'an, waa sadi abbaa dalage irra deebitii je'an. Nama roorrisuu, baallama nama diiguu, eelaa nama baasuu. Sadeenuu aayata qur'aanaa dubbatee, faman nakatha fa innamaa yankusu alaa nafsii, namni baallama nama diige baallama lubbuu isaa irratti diige. Aayata biraatti ammas, innamaa baghyukum alaa anfusikum, roorroon nama roorriftan ifumaaf hin roorriftanii. Walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi ahlihi, eelaan hamaan abbicha baasetti deebi'a jee sadeenuu aayata qur'aanaatti Rabbiin dubbate. Kanaafuu namni nama roorrisuu irraa yoo hin obsin, eelaa nama baasuu irraa yoo hin obsin, baallama nama diiguu irraa yoo hin obsin, rakkoon sun isuma irra deebiti jechuudha. Seenaan aayatawwan kana mirkaneessitu, nama tokko gaaf tokko raada takka magaalaa geeysee, raaduma takkittii san qabaa gurguratee yoggaa inni magaalaa irraa galu hattuun tokko jala galee, hoggaa inni mana isaa seenu keeysummaa na bulchaadhaa jee ulaatti dhadhe. Mana hulaa takkittii tana malee hin qabnu, takkittii tana anaa fi warra kiyyaa fi ilma kiyya kanaa keeysa galaa, bakka biraa obboleeysa deem bulii jeen abbaan manaa. Roobaan na jira, dhaamochiniis ni jira, rakkoo akkaan na jira, waa takkallee isin hin gaafadhuu buleetumaan ganama deemaa na bulchaadhaa jeen Rabbii jecha. Yoggaa inni itti jajjabeeysee Rabbi Rabbi jechuu tana heheddummeeyse, haati manaa abbaa Hassan jetteen, sababaa keeysummicha gaarii kanaan Rabbiin hamtuu takka nurraa deebisuun ni mala, firraa dhiisi haa seenee buluuyii jetteen. Akkasi bulchanii yoggaa halkan wal qixa gahe ka'ee akkaataa maallaqa san itti fuudhu mala dhawachuudhaaf mucaa xiqqishaa qubbeen irratti deemee fuudhee ala baasee qabbana keessa kaayee ol deebi'e. Haati manaa osootuma raftuu mucaa harkaan qaqqabattee yoggaa dhabde, way mucaan kiyya eessa kute abbaa Hassan jettee abbaa manaa kaaftee mucaa barbaada waliin ka'anii ala gad bahan. Yoggaa isaan ala gad bahan manni bishaan dhugee dhugeeti irra jige. Gandi Oriyaa dhufanii hoggaa Oriyaa dhufan mana abbaa Hassanii fi haadha Hassaniitu isaanirra jiga je'anii hoggaa dhufanuu abbaan Hassan ala jira, Hassan ala jira, haati Hassan ala jirti. Yaaboo keeysummicha gaarii tokko ka Rabbi Rabbii heddummeeysu tokkorra manni jigee mee isa san bakka tanaan rafee barbaadaadhaa je'en. Bakka san haadhanii haadhanii dhaban. Osoo haadhaniiti bakka abbaan manaa duraan rafe sanitti isaa maallaqa fuudhee kiishaa harka qabatee akkasitti biyyeen irra jiiyte, gidaarri manaa irra jigee ajjeese arganii hattuu ta'uu isaa beekan jechu. Inna fii dhaalika ladhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa assam'a wa huwa shahiid. Oduu tana keeysatti, seenaa tana keeysatti nama qalbii itti godhee akkaan dhageeyfateef gorsa ajaa'ibaa keeysa jira. Namni eelaa nama baasuu irraa yooniif hin obsin, eelaan sun isa irra deebi'a jechuu irratti. Ammas seenaan biraa ta heelaa namni nama baase heelaan isuma irra deebi'uu irratti, namni mala hamaa nama yaade malli isuma irra deebi'uu mirkaneeysitu. Nama tokkootu nama amala hamaa qabu warra isaatii wajjiin haala hamatti jiraata. Guyyaa tokko aaree warra isaa uleedhaan dawee ajalli itti gahee duute. Yoggaa isiin duute rifatee saahiba isaa tokko yaammatee, akkanattiin ifiifuu warra uleedhaan dhayee na harka duute, mee mala naa dhayi jeen. Malli niin sii dhawu, warri isaaniitiis sin dhiisan, mootummaanis sin dhiiftu, Rabbilleen sin dhiisu. Kanaafuu dubbii tana garii sirraa sallisuudhaaf gurbaa tokko ka dardaraa bareedaa laali, yaami, yoggaa inni mana kee dhufe mana kee kana keessatti ajjeesi. Gurbaa kana isii bira kaayi, isaanii wali badii dalagu jiruun isaan lachuu ajjeesee ji'iini. Yoggaa san rakkoo warra isaanii duraayis nagaya baata. Qixaanni mootummaalleen sirraa affallata. Ta Rabbii yoo taate malee ta namaa sirraa xiqqaattii jeen mala dhayeefi saahibni isaa. Yoggaa saahibni isaa akkasi mala dhayeef, gurbaa dardaraa tokko ka akkaan bareedu ka karaa deemu yaamee, yaa obboleessa islaamaa mee koo sittiin haajamee jee mana isaa naqee, yoggaa inni mana ol seene ableedhaan mataarraa muree jaartii isaa cinaa kaaye. Warri isaanii yoggaa dhagayanii oriyaa dhufanuu intalti isaanii isii badii dalagu jirtu ka ajjeefamte itti fakkaatte. Gurbaanis bira jira isiinis bira jirti. Irraa isuma abaaraniiti isuma arrabsanii irraa ka'anii gala dacha'an. Kana amma qaallichi mala isaa dhee saahibtichi isaa sun deemaa dhufe. Yoggaa dhufuu malaan an sii dhee san keessatti milkooyteeyii jee gaafate. Ee bar milkaawe, aboo ati jazaa kee Rabbummaan sii haa kafalu. Silaa ati arraan tana rakkoo tana keessaa na baasuu baattee waan ba'u jee itti gabbehee qaceellos simatee, mee namicha ajjeefte san na garsiisi jeeni hoggaatti ol seenuu kunoo namichi du'e ilma isaati. Kanaaf ulamaan Islaamaa akki ja'an, Man hafara hufratan li akhiihi waqa'a fiihi, namni hoggaa boolla takka obboleeysa isaatii qote, boolla sanitti ifiifillee du'uun ni malaa ja'an. Al jazaa'u min jinsil amal, namni wahuma dalageen galata galfama. Wa kamaa tadiinu tudaan, wahuma akka dalaydeeti galata argatta ja'anii seenaa tana ulamaan Islaamaa barreeysanii jechu. Aayata saniin fassaranii jechu. Namni hoggaa heelaa nama baasuurraa hin obsin, heelaan sun isuma mataa isaa irratti deebi'a jechu. Ammaas seenaan aayata kana fassartu, nama tokkootu naggaadee beekkamaadha, loon biyya Iraaqii fi Iiraan irraa biteeti Suuriyaa fi Lubnaan, Masri faa geeysee gurgura. Biyya san irraa ammaas uffata biteeti Iraaqii fi Iiraanif fidee gurgura. Namni kun nama Muslimaa, nama akkaan Rabbi sodaatu, nama akkaan haqa dalagu, ka guyyaa soomanaan oolu, halkan ibaadaaf dhaabbachaa bulu, horii isaa kana miskiinaaf kennatu, ka horiin isaa miskiinaa fi isa biratti wal qixaati. Nama ammaasi haqa Rabbii gaggeeysee haqa ilma namaa ka isa irra jirullee akkasumatti gaggeeysu, nama akkaan Rabbi sodaatu. Namni kun guyyaa tokko osoo biyya Iraaq irraa gara biyya Suuriyaa deemuu, Gaafa lola aalamaa ka duraa san 1917 dura hancabbiin takka buutee horii inni yaasu kana hunda duraa fixxee, warri horii san yaasulleen dheeysee biraa baqatee isaa fi loon 4 qofaatu hafe. Loowwan afran isaa kana osoo yaasuu ganda xiqqaa tokko dhufe. Ganda huteela bulan hin qabne, bakka itti nyaatanillee hin qabne. Ganda kanatti namuma tokko ka Islaamaan maqee hulaatti dhadhee gandi keessummaa na bulchaadha jeen. Akkasit seenii buli jaaniin. Yoggaa seenee bule halkan taa'anii wajjiin haasawanii waa'ee abaar kanaas wajji haasawanii rakkoo isarra geeysee fi rakkoo warra manaa kanarra geeyses osoo haasawanii waliin turanii manni isaanii hulaa lama qabaa haati manaatii fi abbaan manaa hulaa taan waliin seenan. Isaa fi mucaan isaanii tokko ka umriin isaa amata diiydamii wajjiin hulaa taan keessa wajjiin bulan. Mucaafis firaasha kar tokkoon kaayaniiti keessummichaafis kara tokkoon kaayanii biraa isaan achi dabranii mana isaanii keessa rafan. Halkan keessa yoggaa halkan wal qixa gaye haati manaa abbaa manaa kaaftee namni kun nama maallaqa guddaan deemu, nama qabeenyallee qabu, Amanni baranaa kun namni qabeenya qabuuhuu bahu hin taa'u, abaar hammaatee jira, hireen lama hin deebitu, namicha kana horii inni deemuun kana haa irraa fudhannuuyii jetteen. Aboo namni kun nama Islaamaati, nama karaa deemu keessummaa teenya, akkamitti horii kana irraa fudhannaa, osoo irraa fudhanne jenneehuu nuu ni hayyamaayii jeen. Isa ajjeefneeti hallayyaa mana keenyaa gad jirtu tanatti darbinee akkasitti horii isaa kana fudhannaa jetteen. Jalaa didee hoggaa inni jalaa dide ha isaati shari'umallee hin beeytu rakkoon waan haraamillee namaaf halaalessiti jechuun dhageenye jettee itti jajjabeeysitee marraa hedduu itti dubbattee sheyxaanninis irra gargaareefi hayyamsiifte. Maymaaysa afaan oromootti kijaan namni jaartiin ergite dukkana hin sodaatu akkasi abbaan manaa hayyamee ifaa osoo hin qabsiisin itti as bahanii Keeysummicha kana qalanii, gama gama qabanii fuudhanii allayyatti darbina ja'anii hoggaa gad baasan, ka qalan keeysummichaa miti, mucaa isaaniiti. Mucaan osoo keeysummichaa wajjiin firaasha keeysummichaa irra taa'ee wajji haasawuuti rafee hirriiba kunnaan, isa hirriiba irraa kaasuu irra ja'ee keeysummichi firaasha mucaa irra ka'ee rafe. Akkasitti mucaa isaanii qalanii, yoggaa ka qalame mucaa isaanii ta'uu beekan, iyyanii isaan lachuu gaggabanii, ollaan itti dirmatee, ollaan hoggaa itti dirmatan, Mucaa fuudhanii awwaalanii isaan lamaan hidhaa waliin galan. Al-jazaa'u min jinsil amal. Namni heelaa hamtuu nama dalage, heelaa hamtuu nama baase, galanni heeluma hamtuu akkasiitiin deebi'aafi seenaa jettu tana ulamaa'iin Islaamaa akkasitti kitaaba keessatti barreessanii jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya akkaan sabriin nama barbaachisa. Mala nama baasuurraa, nama zallamuurraa, nama hassaduurraa, hamtuu nama yaaduurraa, kana hundarraahuu namni Rabbitti amane obsaatu isa barbaachisa jechuudha. Warra qaalii Rabbii irrattis obsee, ma'siyaarraayis obsee, yoo Rabbiin isa mokkorerree mokkora sanirratti obsu Rabbi nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.